بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irra deebi'uudhaan salaamtaa sheekh kiyyaa kun wal bira jira. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kanatti aansuudhaan, obboleeyyan islaamaa, gaafii deebii yookaan fatwaa akka lakkoofsa hijiraa keenya, hijiraa rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam, bara 1445ffaa, ji'a saddeettaffaa, guyyaa lammaffaa, akka warra faranjootatti Gurraandhala guyyaa 12, guyyaa 12ffaa, akka warra biyyanatti immoo guyyaa afuraffaa jechaadha. Itti seennaa, gurra qalbii qaawuu akka nu wajjiin jiraattan, warri iddoo adda addaa teessanii liivii daawwattanii fi asitti argamtanis. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Gizee hunda kaniin gizee hunda ji'u wanni gaafii deebiin amaanaa rabbiiti. Kitaaba tokko irra katabe Ibnul Qayyim rahimahullah. Maqaan kitaaba Muwaqqi'iin Ar-Rabbil Aalamiin. Beeksisa warra chaappaa waan silaa waan kana rabbii jee murtee rabbirra murteessu, waan kana rabbii akkana jee jee nama irra murtee, nama irra farramu jechuudha. Tawqiyaa ni beektanii, irra farramu. Waan kana akkana jeetiin irra farrama, rabbiitu kanaaf akkana jee jee akkasi beekuu qabaa jenna. Namni wayiin deebisa jiru akkanaaf akkana rabbii jee niin farramaa akka jechuu. Ahaa, hayaboo asirratti ka dhaggeeffatuufis abbaa dubbatuufis dirqama gizee hundaa ka ta'u waan adillaa qabu malee akka fetti hin dubbanne, waan adillaa qabu malee ka dhaggeeffatus akka hin qeeballe. Gizee hunda dubbumaatti akkanaati. Adillaa yoo si himanis, adillaan tun yoo sii galuu baattee hin qeebalin. Yoonii fi adillaan adda sii bahuu baattees hin qeebalin. Dirqama rabbii keetiitu sirratti akkasi. Itti dalaguudhaaf beeytee qeebaluu dirqama keetiit akkasi. Haaya, gara gaafii fi deebii waliin dhufne, gaafii itti aanu. Tokkoffaa irratti, namni soomana keessa harkaan fedhii ofirraa baase hukumiin isaa akka shari'aa islaamatti akkamii? Gaafii gaarii. Namni soomana keessa istimnaa je'aniin maniyyii harkaan firraa baase hukumiin isaa maali kaju. Rasaa'ilu ila Shabaab kitaaba kanarra baaba aadaa sayyi'aa jeen. Ulamaan warri saayinsootaa takkaa warri mirgaa waa hunda keessa mirga qabda warri jiru aadaa sirriyyaa je'een, dalagaa dhoysaadhaa jechuudha. Ulamaan aadaa sayyi'aa jedhanii yaaman, kitaabaan amma maqaa isaa dubbadhe kanaa qaba. Hukumiin isa kanaa haram alaa asahhi qawlihi العلماء، مجموع الفتاوى لشيخ الإسلام، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Maniyyii harkaan firraa baasuun wasanaa bahu ja'ama. Dalla huduuda tarkaanfatu ja'ama. Siyaasaa rabbi baasuu jeniin ammas. Kuni hukumii isaati. Soomana keessa maniyyii harkaan yoo firraa baasan hukumiin isaa maali? Gaafii jiru irratti waa afurii isa qabata jan deebisa. Waa afurii isa qabataa. Tokkoffaa, soomanni badee. وهو القول الصحيح كما قاله محمد صالح العثيمين. أدلان يوجان يدع شهوته من أجل fedhinnaasaa naaf jecha dhiisa hadiisa juutu adillaa maniyyii firraa baasuun ni balleeysaa haju dhugaasaati, dubbii sirriiti jechuudha. Gariin fuqahaa'aa hin balleeysu, min baabi ikhraajil fudalaat ja'an. الصوم مما دخل والوضوء مما خرج. Qaayidaan tun aghlabiyyaadha janiin. Hadiisni nabii ka amma dhageenye kun fedhinnaa isaa naaf jecha dhiisaan inni fedhinnaa Rabbiif jecha hin dhiifne soomanni badee jira jecharraa kanaa irra sahiyaa taakka soomanni baduu kaju. Inni lammaffaa al-imsaaq. Arraan tana kan nyaanne akkatti oolu lihurmati shahri ramadaana janiin. Namni mataan namni sakraan ka karaarra deemee waa nyaatu, nama sakraane ka karaarra deemee waa nyaatu, ummata ammas amantii irra hin jirre ka dirqamni soomanaa irra hin jirre ka guyyaa waan akka malee mul'isu waa'ee kabajaa soomanaa balleessuu fakkaatu Umar ibnul Khaxxaab ni garafa jedha. Kabajaa soomanaati jechuudha. As jala nayxee namni tokko yoo isa dhukkubee isaa isa dhukkubu shari'atti uzrii qabaate, dhalaan heeydiin itti jiraattee uzrii qabaatte, guyyaa akka yeroo soomana hin ta'initti nyaatuun isii irratti nama birootti waan biroo fakkaata waan ta'eef dhoorkama. Hukumiin lammaffaa kan isarra jiru kabajaa soomanaatii kan nyaanne ooluu qabaa jeniin. Haa kun dili dalageewi. Diliin dalagee wajji nama birootu Umar akkana godhaan kun adilla. Ahkaamu ahli dhimma Ibnul Qayyimii katabee kitaaba kanarra laaltan. Inni sadaffaa hukumiin isarra jiru. Alqadaa soomana kana qadaa kafaluu isarra jira. Inni sadaffaa inni afraffaadha attawba haram dalagee jechuu irratti. Waliigala waa meeqaa isarra jira? Waa afran kanaa isarra jira. Nama soomana keessa maniyyii harkaan firraa baase irra kanaa jira jeniin. Wallahu ta'ala alam. Gaafitti aantu. Lammaffaa, godaayeen halaali moo haraamii? Godaayeen haraami moo halaali gaafii jettu. Waan gaarii. Ulamaan karraa dubbatan isiin hukumii keessatti dalagaa keessa maal fakkaatti sijaaraa kanarra jabduudha. Gaafa sijaararra jabduu taate hukumii sijaaraatiin kijaaniin walaa taqtuluu anfusakum lubbuu teessan hin ajjeesinaa quraana jiru dhukkuba arkamsiifti waan ta'eefidha. Akkasuma qaamarraa rakkoo fiduun dhoorkamaadha. Nahaa an idaa'atil maal qabeenya balleessuurraa dhoorke hadiisa jiru. Kana lamaan irra deebi'ee qabeenya balleessuu fi lubbuu dhukkuba lubbuu irra fiduu kana lamaan irra dhaabbatee sijaaraan dhoorkaadha haju. Gudaayee wanni jaan waan akka kukurfoo udaan gaalaa fakkaattu takka hin agarree miti. Waan akkasiiti ijoolleen nimoorii jettee as jala kaayatti janii waan ta'uu fi tan taanes ni dubbifti sababa sanii akkas maqaa kanatti baasan janii mataadha garagalchitii dhoorkamaadha haju. Haaya gaafitti aan. Sadaffaa, namni tokko imaltuu keessatti najifame waan xaharatuun dhabe. Najisa saniin salaata moo hanga waan xaharatuun arkatutti yeroo salaataa dabarsaa? Namni waan xahaa namni najifame najaasaa kana waan firraa xaharuun dhabee salaanni itti ga'e, namni salaanni isa gahee najisa waan firraa xaharuun dhabe salaata ni dabarsamu akkami hukumiin jiru jecha irra raajiyatti wahuma duniyaa irra jiruun abbaa fedheefuu nayyamamu jedha. Fattaqullaha mastaxaatum akka dandeessanii rabbi sodaadhaa haju. Hurmaa kabajaa sa'aatii yerootiif jecha hogguu san salaateeti booda deebisaa jee fuqahaan kaan. Jecha irra raajiyatti amrii shari'aa dalaguu yeroo laman jiruu jedhan sa'aa lama. Salaata zuuriidhaa laman salaatanii. Kabajaa yerootiif lihurmatil waqti amma salaateetuma booda irra deebi'ee salaataa kun qawlii tokko dabarsuun ta'u kabajaa sa'aatiitiif salaateet irra deebi'ee salaata qawlii tokko. Lakki akka garii warra usuulaa bira jiru ibaadaa takka taraa laman dalagan amriin laman jiru kanarra deemsisee. Takkuma godha. Zuuriin arraan tana taruma takka salaatama. Dirqamni namarra jiru jechuudha. Lamaa mitiidha. Asirra dhaabbatee salaata kana irra deebi'ee hin salaatu. Namni bishaan dhabe ni tamuummata. Namni bishaan tamuuma dhabe istanjaa istijmaara godha. Dhagaan qulqulleeffata. Ka kana lamaan dhabe odoo mana sagarattuu hidhaa jiraate akkatti jiru sanis salaata. Hin dabarsuu, dhoorkamaadha, itti isa gaafachisa. Waan xahaaratuun dhabee gaafin isinii galee yoo salaanni isa ga'e hukumiin isaa maali kaju akka dandeettii isa salaata odoo mana sagarattuu hidhaa jiraatee jedha. Asii oliin mudhii oliin qabaatee nagaya qabaatee ka asii gadiitu odoo taate. Tartiiba dubbii: namni bishaan dhabe ni tamuummata. Namni waan istanjaa godhaniin dhabe dhagaan qulqulleeffata. Istijmaara jeniin ka kitaaba irra beekamu san. Ka kana hunda dhabe taanaan akka dandeessanii Rabbi sodaadha. Hukumiyyuu irra deemsisee maal tahaa inni akka jiru sani salaataa. Haadhaa huwal qawlu raajih. Haaya gaafiyyuu deebisaan kana ta'a. Akkana hoggaa jedhan kabajaa salaataa balleessuu miti, jabeessuu irraa ijaama jechuudha. Haaya gaafii itti aanu. Afuraffaa, namni zakaa fixrii maallaqa malee waan baasu dhabe maallaqa san ni baasa moo hin baasu? Zakaa fixriidha. Namni maallaqa malee waan baasu hin qabne midhaantu baafama moo maallaqaaf baafama gaafii jiru. Maallaqaa miti, midhaaniif baafama. Maallaqaa miti, midhaaniif baafama. Kanaatu nassiidhaan sabate. Wakaana xaamunaa, xaamuun suni ismii kaanaati. Midhaan keenya ni ta'ee jechuudha. Yooma idin shaciira haa akkana dhiirti. Inni kun gaafa kana nuti kana dalagaa turreen, aadan nuti kana turreen sahaabaadhaa lahu hukumu raf'i indal usuuliyyiin, warra musxalahaatii fi ka usuulaa birattis. Akkasit dalayneedha. Idan hoggaa kanarra deeme maallaqaa miti maaltu kafalama? Midhaani kafalamaa jechuudha. Haya kun hukmi. Yoonii fi zakaa fixriidhaa maallaqa kenne hoo nassiin ittiin sabanne ijtihaada malee. Ijtihaadaan ulamaan ikki jennu faayidaa abbaa isaa kennamtuutiin laalama jedha. Faayidaa abbaa kennamtuufi. Abbaan kennamuuf sun isaa irra caale maallaqaa isaa kennamaa jedha. Yoo midhaan isaa irra caale midhaanii isaa kennamaa jedha. Ijtihaadni ulamaadhaa kanarra dhaabbata. Ka ammoo nassiidhaan haasaabtichi jiru kanaa miti, midhaantu kennama. Maallaqa nyaateen bulu silaa'uyi maallaqa kennamaa. Ka ammoo midhaanis ni kennan akkana kaju ijtihaada akkanaa fi akkana jechuuti. Wallaahu ta'ala alam. Gaafitti haa. Shanaffaa, baatiidhaan soomanna moo hisaabaan soomannaa? Gaafii gaarii. Baatiidha guyya lakkooynee soomanna moo guyyaan 30 guutuudha eeyna moo baatiin dhalatuudha eeynaadha gaafiin. Baatiin dhalatuudha eeyna malee guyyaan lakkooysi 30 guutuun eeyna. Hadiisa bunnaa ummatun ummiyyatun laa naktubu hadiisni jiru kun nuti lakkooysatti hin dalagannu, arkii soomanii arkii furii, suumuu liru'yatii waafxiruu liru'yatii fa in ghumma alaykum fa akmiluu ciddata 30 sha'baana akkanaa jira. Lakkooysaanii miti, baatiin soomannaa baatiin furraa. Haya kanaa jira. Adadaan haju immoo kun nassii keessan jiru dhoorkaa'uu jedhan. Asirra deebisee manguddoon akii nama yaa mucaa kiyya ati arraan tana akkana jetta, ani eegaan akkana tahaa ta'e tahuu ture gaafa ati ijoolleetiin akkas soomanaa ture. Taniin an ijoolleetii fi taan itti dhiifneetuma Nabi Muhammadiin muqaddami, manguddoon umrii dheeratuu feetu Nabi Muhammad jala deemtii jettaan duba. Haaya gaafiitti aanu shari'atti kam yoo jennu, lakkii, shari'atti baatiidhaan guyyaa dhalootaan soomannaa dhalootaan furra, dhume, shari'aadhaa itti ba'a. Gaafiitti aanu. Jahaffaa, du'aa osoo hin dhiqin irratti salaatuun ni ta'a moo hin ta'u? Nama du'e. Odoon dhiqin irra salaatuun ni jiraayii? Hin ta'u. Dhiquu fi kafanuun haqa nama du'eeti. Akkanaani Nabi Muhammadii irraa haa quba qabnu. Bishaan yoo dhabanoo, nama kana, nama du'e kana dhiquu fi dhiqanii awwaaluu keessa yoo bishaan dhaban tamuumarraa godhan. Adillaan yoo jennu, hukumiin tun hukumuma nama jiruuti. Namni jiru yoo bishaan dhabe salaataaf maal qaba? Ni tamuummata. Qiyaasa jaamaa jettaan. Du'a jira irratti qiyaasuun ni jira yoo siin jee hoo, bar shari'aa tana gadhiisee shari'aa biroo qeebalee itti gaafatus ni dandeessa. Amma ilmii tana akka nama moohuu deemuu hin godhan, harka itti kennaniiti, amaanaa Rabbiiti waan ta'eef. Abbaa sanis akkasi fayyada, akkasi qoota, innummaan itti kennu akkasiin qo'annaa jedhama. Ittiif kennuu saniin hogguu wajji deemuu feete maal jettamma? Ni jiraa jetta. Namni lafee du'aadha cabse ككسره حيا ahkaama kana wajji qaba jechuudha. Namni du'e waan kaasii isatti nassiin isaa dhufeen malee du'aa fi jirutti diin kun isaaf diini. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي akkan salaanni salaata aammi حتى يأتي التخصيص. Ahkaama salaatatti namni qabu ni waddaata, kadhabe ni tamuummata, kadhabe istijmaara godha. Istijmaara godhuun gaafa kan inuuhu ruksaadhaan gaafa garii ni jiraa'u haa je'amu. Ifii dura maraatibni kun hukumii ahkaama kitaaba xahaaraa keessatti akka godhama. باب إزالة النجاسة fiqhu sunna agarte, wanni waa xahaaru kanaa fi kana jeniiti aammiidha, salaanni hundaaf iyyi. Ka kanaa keessan jiru namni jee يأتي بالدليل. Taree ta duraa san dhiifteetuma kana nyaq itti goota. Aadatti hogguu sii waa dubbatu, ahkaama keessatti waan dubbatturraa hoggaa namni karaa si dura naanna'e akkana goota. Amma faamiidhaaf wanni isiniin jiru akka isinii galu, namticha du'e irra salaatuudha. Yoo waan dhiqaniin dhabanoohii haju, salaanni asliin isaa namni bishaan dhabee qabaate taanaan ni waddaata. Ka janaabdaan itti jiru qabaate taanaan ni dhiqata. Dhabe taanaan ni tamuummata. Dhabe taanaan istijmaara godha. Kun kanarraa adda namni jee يأتي بالدليل calitti. Haya. هذا هو الترتيب. Agartee, eega kun harka kennee booda kun kareefu من باب القياس. هذا من باب العموم. Adillaan kun sabachiisuuf karaa meeqan dhufe? Kanaan dhufe. Haya, deebisaa dubbii tamuma irraa godhanii jiraatu ni dhiqanii dhumee jira. Gaafitti haa. Torbaffaa, Qur'aana nama qaraasisanii maallaqa fudhatuun ni taha moo hin ta'u? Quraana nama qaraasisanii maallaqa fudhatuun jira moo hin jiru? Hukumii jiru keessa asli isatti hin jiru. Tafsiira Ibnu Kasiir. بآياتي ثمنا قليلا. Suuraa Baqaraa. Haya, ayata kana jala qabaa. Hadiisa tokko Tirmizii odeesse. وفي سنده نظر. Ayata kana jala fida, akkasuma tafsiira Ibnu Kasiir hadiisa kanaas hafiduus isumaadha. Dhoorkamaadha jedha. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Kanaa adillaa quraana barsiisanii wahuma diin irra ra'u dirqama Rabbi. قل ما أسألكم عليه من أجر. Akkana aadaan ambiyaadhaa daawaa isaanii keessa kana hajuu kun hukumii الإخلاص لله, diin Rabbiiti, ibaadaa Rabbiiti, hin gurguramuu hin jiru. Haya, kun hukumii tokko. Ka fatwaa keessa fuqahaan janganaa deebi'ee akka mu'azzinaa, akka imaamaa, akka madrasaa yooniif abbaan godhu kun sharraqatuu baatee if biraa godhaniif gargaarsa وتعاونوا على البر والتقوى kana gajjabeessuuf jecha, khidmaatiin jabaadhu asiin nuus si duuba jira jechuu yoo ta'e, shari'a dhoorkaan qabuu jeniin. Haa, kanaafis ibaadaa, kanaafis ibaadaa, akkana jechuudha. Aslan inni kun kanumaaf malee jennaan laa dhoorkamaadha. Rabbiin kanaaf karaan goone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dhagaa gara irratti hidhatee gaafa lola Khandaq akkana, gaafa lola Uhud akkana hoggaa jedhan, diinuma akkasii fi akkasii itti laffaame sanii addunyaan hin jijjiiramu karaan cufa. Haadha hukumii tokko. وتعاونوا على البر والتقوى yaada isaatiin alatti inni sharxii kanaa qabaatuun maletti tahee gaafa dhufe dhoorkan qabuu kajaan kun fatwaan ulamaa'ee akka inni jiraa. والله تعالى أعلم. Gaafitti haa baaba dawaa keessatti immoo Faatiyaa irra qara'anii re'ee 30 karraa fuudhan hadiisa Bukaarii odeeyse. ولا تشتروا بآياتي baaba ta'aliimaa tabliigaa kan reefu hime sun amaanaa geessuu gizee ta'e kana jeniin kun baaba dawaa godhutti kana jeniin. Haaya, itti aansi. Gaafii saddeettaffaa: ambiyoota Rabbiin jannataan isin naqa jeeni maaltu isaan boochise? Waan gaarii. Ambiyootaan jannata seentanii jechuun dubbatamee jira. Maaltu isaan boochisee kaju? Waa lamarraa dubbatan. Tokko, haqa guddina Rabbii isaanii waan beekaniif jira. Tokko, wanni ni'imaa ta'e wahyii Rabbiin isaanii kenne. Rabbiin isaan ol fuudhuun kun muslima ta'anii, awwala muslimaa ta'anii, nabiyyiin hundi akkasi. Eegana nabiyyii Rabbii isaan godhuun kun mataan isaa ni'imaadha. Ni'imaan tun shukuritti haajamti. Shukurii gabrichi gizee godhu godhii Rabbii san kafaluudha. Aadaa waa kafaluudha. Ta if biraa qabdu haarawa kennitee مبادلة مال بمال bee'ii dhageessanii hoodhoo kenni kana kennitee kana fuuta. Hiikkaan silaa galatoomaa jechuu afaan beeynutti istila kaayoon isaa. Waan Rabbiin sii kenne malee ta biroo ta if biraa gootu qabaatu qabda. Akka keessa beeytanii biyya. Waan Rabbiin kenne malee takka hin qabnu, alhamdulillah. Ah, إنه الله تعالى. Hogguu Rabbiin shakkarayyuu kana baaba Rabbuma karaa godheefiin je'a malee wannin itti Rabbii galata Rabbii galchu eeysa jiraa if qaanfataa jira. Mataan isa kanaa ibaadaadha qabata. Mataan isa kanaa ibaadaadha beeka. Akkas beekuun isaa amma waa lama ni muu deemaa beeka. Tokko, hiikkaan shukuriyyuu yoo waan takka Rabbi sii godhe, yoo ati haarawa kophaa jadiida if biraa qabaatte tana kennu, sababa inni tana sii kenneef hayyee hin jiruu mire atummaanuu alhamdulillaahi jettee galata Rabbii beekuun kennaa haaraya. Wanni Rabbiin kenne kennaa takka. Ammaas galata si beeksisuun kennaa takka. Itti heddommaatte moo galata Rabbii galchimma inni kun kana beeke. الحياء من الله. Maali deefamma kitaaba kaan keessatti fuqahaan kayyaan, ulamaan kayyaan, namni tokko godhii Rabbii beekuurraa lakka Rabbiin isaa kennu yoo Rabbii isaatiif if qabuun isaa ida'ame irra jira jedhan. Inni niimaa Rabbii saniif ahalani ta'a, karaa ni beeka jechuudha. Isuma ida'uu akkas isa godha. Waani haqiiqaan shukriidhaa akkana. Gaafaan alhamdulillaahi ju'ullee ammaalittiin jira, isiinis godhii haarawaa beekee jira. Takka jira qabxii takka waan shakkareen qabu. Inni lammaffaadha, kennaa kennu Rabbiin jedhan muqaabilaan malee tola oole jedhan, akkanumatti kafaltii takkaan maletti ahsana tola oole بدون مقابل. Waan muqaabilaan malee tola oole kana odoo akka fudhateehis humaan qabu, eeybiin qabu jedhan, loowmiin qabu jedhan. Eeybiin jukunuu hin ta'u, loowmiin qabu jedhan. Zigaala akkamin narraa fudhataan hin je'amu jechuudha. لأنه waan isaati. Duraanis gaafa kennu akkanuma kenne. Muhammadoo, nabiyyi si goone, Quraana kana yoo sirraa fuune waan akka namni hin dhoorku hin jiru jechuudha. Suuratul Israa. Haasawa kana kitaaba tokkorraa inni jira walitti dhaabbatee deema. موسوعة فقه القلوب baaba خوفii akkana beeka jee. Kun jaaniba tokko, waan kenne kana Rabbiin naga'uma akka tola oole بدون ذنب dilii dalaguun maletti, akka tola ooluun malee kenne, dilii dalaguun malettis yoo sirraa fuudhe waa takka hin qabu. ولئن شئنا. Lanadhabanna billadhii awhaynaa ilayka thumma laa tajidu laka bihi alaynaa wakiilaa. Sodaadha fide. Kanaaf gad ja'a. Nabiyyummaa sii goone kana yoo sirraa fuune maaltu jiraa? Way kafaltiidhaan akka nama bara kireessitee mana kireessite irra loluu dandeessa waan kiyya jetteeti wanni akkasii hin jiru. Kanuma tola oolee Rabbiin ee kanuma tola oolee. Tawaadu'a jedhama. Taakka. Haqa irraa yoo na gaafate haqa kafaluu hin danda'u. Duraan akkanuma tola oole. Haqa guddina Rabbi irraa yoo na gaafate ibaadaan nuti goonu haqa guddina Rabbii hin kafaltu. Akka isin dura hin facaane irraan deebi'a. Ibaadaan nuti goonu haqa guddina Rabbii hin kafaltu. Taakka ji. Isii shukrii isii yoo gaafate waanin if biraa kafale hin qabu shukriinuu ta biroo idaate 2 ji. He? Kun lamaan haqa guddina Rabbii kafaluu hin dandeenyu. Haqni guddina Rabbii akka guddina Rabbiitiifi kafalamuu hin taane. Anbiyoonni ibaadaan gooneefii miti akka guddina Rabbiitiifi kafalamuu hin taane. Guddina Rabbii keenyaa akka Rabbiin itti wassafetti isa wassafna. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiir. Lahul kamaalul mutlaq. Kamaalun laa nihaayata lah. Guddina daangaa hin qabne Rabbiif jira jeetiin amana jette. Ibaadaan anbiyaa daanga qabdii beeyna. Walaw ji'ta bi'amali thaqalayni dalagaa jinnii insii malaaykaallee odoo fidde he Ibaadaan guddina Rabbiiti kafalee hanga asiiti. Rabbiin asii fi asittu beeka namni jee fahuwa kaafir. Laal haddii beekkomsi Rabbii asii fi asittu ka jee in kaana an ilmin shuruuxa takfiiraa dawaabitu takfiiril mu'ayyan 2 akkaataa kitaaba sanirra dubbattee akka deebisaan hin dheeranne kaan isiniin ju'u hiikkaan isaa Guddina Rabbii isaaniirraa waan beekaniif taakka ni'imaa Rabbii keessatti shukrii isiirraa yoo nu gaafate jannata seenuun hin jiru takka karaan cufa. Wannin jannataan seenu hin jirtu yoo inni na naqe malee li'annahu ibaadaan qoodamtee jirti. Takka maal jetti? Haqa galata Rabbii kafalii jetti. Hin danda'amu right. Haqa jannataa kafali jette. Hin danda'amu ta'ee mire. Haqa Rabbiin nabiyyii si godhuu, islaama si godhuu, diin si kennuu kafalii jetti. Shukriin himaa kajuu san. Hin danda'amu. Harka qullaa dhaga. Ee yaa Rabbi rahmata kee malee waa takka hin qabu ittiin. Reefu lamaan isin hin jeemi. Kun bani Aadam hunda idaata ka boodarraa kun. Kaan ka isaaniitti isaanii kaassii ta'eet kun waliin ida'ataa jenna. 3 isinii galee irra deebi'u as dura mawdu'a kana ambiyoota maaltu boochise jechuudhaan peejii kanarratti haasayeetiin ture. As dura wanni isaan boochise guddina Rabbii irraa waan beekaniif Yoo haqa ibaadaa akka Rabbiin haqa godhaturraa gaafataman kafaluun hin danda'amu yoo Rabbiin irra dabreef malee qixaaxaa jira. Hayyee. Haqa shukrii godhii Rabbiin godheef irraa yoo gaafataman qixaaxaa jira. Kana isaan qofaami hundinuu numa gaafatamaa beeka. Hayyee lamaami. Inni sadaffaa jannata dalagaa tiyyaaniin seena jennaan niimaa tiyya irra lakkaawaa jejaan aasaara garii keessatti. Aasaara saniin hasani jeniin. Hee ija irra lakkaawaniin ibaadaa isaa guutuu ijjii fixxe jedhan gibira. San taatu dirqama salaataatii fi diin guutuu ganarraa gaafatuu ta'a. Ibidda seenu malee humaan qabu. Yaa Rabbi kiyya bifadlika yaa jedhan. Namni tokko jannata hin seenu bi amalihi rawaahul bukhaariyyu fiddeen nayxa ganaa. Qullaa dhawaa takka waa takka ee kana qabatama beekanii kana sadeeni isaan boochisee jedhan mawsu'atu fiqhil quluub littuwayjiri baaba khawfii rahimahullah gaafii itti aanu. Gaafii 9ffaa, Dureessa Rabbi shakkaru moo yookaa'uu Rabbi galatoonfatu moo miskiina irratti sabbaruutu caala? Dureessa Rabbi shakkaruu fi hiyyeessa sabbaru kamtu caalaa? Gaafii sirriiti. Adillaan lachuttu itti jira. Hiyyeessaatu dureeyyii dura jannata seena hadiisa juu jira. Fuqaraa muhaajiriina dura seena kaju. Afdaliyyummaa irra qajeelcha jira. Laa hasada illaa fi sanatayni hadiisni juu. Rawaal Bukaariyyu kunis dureeyyii caalaa jechuu adilla. Kana lamaan wali qabee min durari kalaami sheekh islaam jenii ulamaan ka wali qaban irra babbareedaa jecha Ibnu Teeymiyaa irraa jenii lakkaawaniitii fi deebisaa tana Ibnu Teeymiyaa kenne. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Irra guddaan keessan, irra kabajamaan keessan, irra caalaan keessan Rabbi biratti irra Rabbi sodaataa keessanii. Irra caalaan keessan irra Rabbi sodaataa keessanii. Irra caalaa ismu tafdiil kana maal goota? Hoggaas faqiira irraayis ka irra Rabbi sodaatu caalaaf deebiftee ba. Hiyyeessa Rabbi sabbare san isa keessaayis ka irra Rabbi sodaatu. Dureessa Rabbi shakkare irraayis ka Rabbi sodaatu. Jara kana lamaan fiddeetuma Rabbi sodaa hedduu keesse, afdaluhumaan atqaahum lillah. Irra caalaan jara kana lamaanii kheyri irra dalaganii, atis irra jirta, atis irra jirta, koottaasi wididdirii seena, irra Rabbi sodaataa keeysanii kajuu kanaatu kanaan ilaalama, irra Rabbi sodaataa isaanii irra caalaa kaju. Haaya, akkana jeniin deebisaan sirrii muqaddimaa juuza duraa Majmuul Fataawaa li Sheekh Islaam. Haaya. 10ffaa, Rabbii warra Badri loleen isiniifin araarama, waan feetan dalagaa jeeni, waan haddii isaanirra sabachiisu yoo dalaganoo haddiin isaanirra ni dhaabamaayi? Gaafii gaarii. Hadiisa keessatti warra Badriiti isinii araarameetiin jira, woma feetan dalagaa hadiisa juut jira. Warri Badrii kun odoonii fi badii dalaganiihis isaan kun hin laalamaniihi gaafiyyu. Hiikkaan isinii araarameetiin jira ji'u sunu dili bobbaasuu miti jedhan. Isinii araarameetiin jiraan sun yoonii fi hamtuu dalagan tawbatan maleen du'anii taakka kana akkana jee fassaru Ibnul Qayyim Fawaa'ida, tawbatan maleen du'anii takka toltuu dilii isaanii tana irraa dhiiqxu dalagan malee dilii isaanii irraa dhiiqxu isaanii jira tanarraa beekee je'eenii taakka. Takka kabaa'irri yoo irraa argames irraa tawbatan malee hin du'anii lama. Kana lamaan hin laalama. Jarri kun dilii ganuma hin dalagan jechuu miti. Waan dilii isaanii tana araarama isaanii ta'uufi Rabbiin tawfiiqa isaanii godha jechuudha. Fawaa'ida Ibnul Qayyimii fi Zaadul Ma'aad, oduu Haaxib ibn Abi Balta'a ka Zaadul Ma'aad akkana. Haaya, akkana jechuudha. Akkiyyuun abbaan kitaaba sanii annal sayyi'atal kabiira tumhaa bil hasanatil kabiira. Diliin guddoon toltuu guddoodhaan haqamti. Ahaa, Badri loluun toltuu guddoo, Nabi Muhammad irra jaasuusa tahuun dilii guddoo, hukumiin nama nabiyyi irra jaasuusa tahee ajjecha. Jaasuusa jechuun nama siyaasaa lola isa kanaa laalee waraana kaafiraatiif akka mijjatu basaasa irratti tahee deemu jechuudha. As keessa hadduu alqatlu siin jennu haddiin nama sanii. Asaabtichi sun as keessa taa'eeti oduu dabarse warra Makkaatii. Kuni ajjeefamuu qaba jee Umar seeyfii lukkaafannaan toltuu inni as dura dalagee jiraadhaan nabiin deebiseef jedha. Jechi Ibnul Qayyim as jala jira, Kazaadul Ma'aad akkana jechuudha. Kan ka fawaayida irra jiru sunis akkana. Deebisaan dubbii kana lamaaniif tawfiiq harkatan jechuudha hiikkaan isaatii dhume jira. Gaafitti aanu. 11ffaa, Namni waa hatee eega harki muramee booda waan hate san ni kafala moo hin kafalu? Gaafiin namni waa hate waan hate kafaluunis jira, harka muramuu qofatti irraa ni guutama gaafii jiru. Ee, gaafii gaarii. Harka muruu qofatti irraa hin guutamu. Qaa'idatun fikaakil jiha. Hukumin kun ahkaamni isaa walatti. Harka muruun haqa Rabbiiti. Waan hate kafaluun haqa namaati. Yoo kana ta'e, yoo kana qofaan karraa guutamu taate, siyaasaa baasuu ni danda'a jechuudha namtichi. Makiinaa hatee harka namuraa yoo jee, haayi duroomee ni gaafi. Yoo xayyaara hatee. Asii achi narraa kutaa jee qarshii 10,000n waan footoodhaa tamiilaa takka nagarre yoo san dalagatee qamisa akka harkoo bareechumaaf jecha yoo foormii godhate hoo amma gabaabduu dubbii nama kana gaafa harka muran hukumii birooti. Haqa namaa kafale hoggaa jedhaniin hukumii birooti. Akkana jechuudha dirqama kafala jedha. Eenni kafalaa harki ni muramaa intaal mawdu gaafitti haa. 12ffaa Nama nabiyyii hin ta'in irratti salawaata buusuun ni taha moo hin ta'u? Nama nabiyyii hin ta'in irratti nagaa rahmata sallallahu alaihi wasallam jechuun jira gaafii jiru. Sheeyni walloo isaaf sharii nasa sharii alfiyyaa suyuuxii kanarratti wasalli alayhim inna salaataka sakanun lahum quraana jiru kanaa fi Allahumma salli alaa aali abii oofaa hadiisa jiru kana lamaan fidee wanti kun ni dileeysa hin jaamuu jaa. Ibnu Kasiir tafsiira yaa ayyuhalladiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa aayata kana jalatti immoo adkaa kitaabul adkaar linnawaawi isarraa naqqalee shi'aara ahlii bid'aati aadaan godhatanii gizee hunda jechuun hin ta'uu ja akka Ibnu Kasiir kanaatu gizee hundan tahuu ja'an kanaatu li'annahu min shi'aari ahlil bid'i Qaala Aliyyuun alayhi salaatu wassalaam jetti shi'aan. Garte dhoorkaadhaa hajuu akkana jedhama. Ka sheeka walloo hoo he kennaa rabbiitii rabbi badhaase ee nabi Muhammadiitu Allahumma salli alaa aali abii oofaa wayi nabiyyiidhaa gadi jarri sun akkana jee ee hajuu kunoo shi'aara gizee hunda hin godhatanii hajuu ee gizee hunda hin godhatanii arkamee jiraa jetta jara kana lamaanii jam'ii muwaarada wal hin goone jechuudha. Ee gizee akkana jaamee ni jira shi'aaran godhatanii ee li'annahu min shi'aari ahlil bid'i ja'amaa tafsiira Ibnu Kasiir aayata akkanaa akkanaa jala gaafitti haa. 13ffaa Siirii nama siirii namatti dalagee saniin nama ajjeese siirii akkasiitiin ajjeesan moo moo dhawaniituma ajjeesan? Haaya waan sirriiti. Namni tokko siirii nama godhee yoo siiriidhaan nama ajjeese nama siirii nama godhee siiriin nama ajjeese siirii ajjeesanii irraa kafalanii immoo akkamii akki jettu najisa fincaaniin hin xaaranii Inni duraatuu dilii dalagee kunis dilii dalaguun hin ta'u. Waa lama balleessa. Gaafa siirii dalagu haqa rabbii balleessee shari'aa haddu saahiri sahabaa biratti darbatuun hukumii akkanaati irra jira jiin taaka. Nama namaa ajjeese san waa sadii isa qabata. Waa lama isa qabata. Nama rahima namni irraa du'e saniin feetan guma gaafattan namticha isinirraa nama ajjeese kana. Namicha kana takkaa guma gaafattan takkaa isa isinii jeefna akka shari'atti. Tana lamaan keessaa ta isinii taate maratadhaa jedhanii. Kun ka eenyuuti immoo warra namni irraa du'een akkana jedha. Haqa Rabbii inni daangaa Rabbii tarkaanfatuudhaan haddiin namaaliin isiniin jedhe adda addaa kaju hukumiinsaa kana lamaaniin laalamaa jeniin hukumiinsaa kana lamaaniin laalama haqa Rabbii keessatti haddu saahiri darbatun bissayfi haqa namaa keessatti nama siirii godhe ni jeesanii haqa nama jeese immoo gumaa gaafatuu taakka yookaan hin hojjeesaa jechuu dhaloota rahima namni irraa du'eetu kana lamaan mirca qaban fedhinna maraxanna qaban akkanaa ja'a nama namarraa ajjeese akkana jedhanii isa ooliyaa san akkas jedhanii gaafatan haddii inni siirii dalaguu kitaabni akkana ja'an intaal mawduu dhume gaafitti aan. 14ffaa Dhalaan takka soomana osoo qadaa baasutti jirtu yoo jaarsatti ida'amte shahareyni mutataabi'eyniitu isirra jira moo moo murteen isiidhaa akkamii? Gaafii gaarii. Gaafii tana keessaa gaafiin tanaan na haara. Fajazaakumullahu khayran. Haaya, akkana jedha. Inni kun baaba qiyaasaatiin akkanaa fi akkana akkasuma irra dhufe. Gaafa kaan asaabtichi hukumii na gaafataniitiin murteesse, waan ati murteessite tana nabiilleen akkanuma jee jennaan nin gammadee jedhan Ibnu Masuudi. Haaya, amma akki gootu gaafin jaartiin soomana jirti, soomana keessa ramadaana qadaa shawwaal keessatti jirti. Jaarsi guyyaa dhufeetti idaame baatii 2 soomanuu qabdi moo isiin har'a akka gizee ramadaan sanitti akkamii gaafii jiru. Haaya, waan sirriiti. Rabbiin gaafas hukumii san ka dubbateen kabajaa soomanaa. Oo soomanumaan mataa isaatii inni nu waajiba. Yoo soomanumaan waajibaa fi Rabbi gaafaas akkas jee yoo jette, cufa soomana waajibaati jettee qabata. Kuni barakaa fanni usuulaa jenii. Dura eessa laalta hoggaa gaafii wanti kun dhufe? Illaadha laalta, illaa karaa dubbiin deemtu. Kana hin jenneere. Rabbiin gaafa san baatii 2 gaafa jiru san saba akka waajibinnaa soomanaan laale moo waajibinnaa soomanaatii fi kabajaa baatii waliin laalee jedhe. Gaafa tokko akkas al ahkaam tanbanii alal ilal. Ahkaamni illa irra ijaaramaa hoggaa jenna. Wamal illaa siin jedha. Gaafa dubbiin illaadha jette gaa kabajaa baatii soomanaa shawwaal keessa barbaaduun hin jirtu. Baatii tana keessa leeylatul qadriin barbaada yoo jee hin jirtu, har'a hin jiru kaa. Moo kam? Ahaa. Waajibinnuma soomanaa qofa laale Rabbiin gaafa san yoo siin jee, nama soomana nazrii soomanu jiru kunis irra wajjabee jira, kunilleen baatii 2 ta'a. Nama soomana kaffaartaa wallaahi waan hin jirre jee sharxii irra guuttee yoo jee kaffaartaa kitaabni soomani jaaniifi kanaanis baatiin 2 huma jettaan hin jaamu kana. He nassa alayhi Ibnu Baaz wa Muhammad Salih al-Uthaymin rahmatullahi ala al-jamii. Qadaa'a irra jira malee baatii 2 soomanuun irra hin jirudha. Kabajaa baatitti deebite jechu dubbiin. Soomanninis waajiba ta'uu taakka kabajaan baatii wajji jiraatu. San taatu illaa jalaa hafe namtichi haraam dalagee jira. Abbaan jaartii soomana fursiise sun haraam dalage. Fa'alee bittawba. Haqa Rabbiitu haqa isaa dura muqaddame. Akkana ja'amaa. Qaala Ibnu Baaz rahimahullah dhugaa isaati. Haaya, gaafiitti aanu. Achirra deebi'ee soomanni isaa isii bade, qadaa irra jira. Isarra dilii dalage, tawbaa irra jira. Kaju. Haaya, itti aanu. 15ffaa, Namni tokko osoo biyya jiruu salaata rakkaa afurii irraanfate, eega imaltuu bahe yoo yaadate, hukmii nama biyya jiruutiin kafala moo hukmii nama imaltuu jiruutiin kafala? Haaya, gaafii gaariidha. Namni tokko salaata dirqama salaataa kan isarra jiru yooniif irraanfate, gaafa biyya jiru irraanfatee eega imaltuu bee yaadate, namni imaltuu jiru rakaa 2 2 salaata, inni hoo rakaa 2 salaatamu rakaa 4 salaataa? Gaafii sirriiti. Salaata gaafa biyya jiru rakaa 2 rakaa 4 salaatan irraanfatee gaafa imaltuu bee rakaa 2 yoo yaadate, imaltutti haa dur rakaa 2 salaatanii hadiisaa itti jiraami. Hukumii imaltuutiin kafalamu rakaa 2. Hukumii salaata kalee gizee dabarsu rakaa 4 dabarsee barid sanin kafalaa? Gaafii kanaati. Deebisaan isaa rakaa 4 salaata. Adilla siin jedhan, adillaa malee hin qeebalinaa, reefu wal taanee jira naaf isin. Adillaan himulleen isinii galuu baattu dirqama keessanii namni tokko kan qeeballe kun amaana Rabbiiti. Alhamdulillah. Haaya, asirra deebi'ee maaliin kafala? Rakaa 4n kafala. Adillaadha siin jedha. Rakaa 4 hoggaa jee adilla siin jedha. Fiqhu sunnaa baaba salaataa. Gaafiin kun ichi jala jira. Salaata ishaa'iidha. Namni halkan irraanfatu. Ganama sa'a 4 yaadate. Salaata guyyaadhaa aadaa isaa qaqqabatan. Hukumii salaata galgalaatiin salaatamu. Halkanii ka edaa san qaba. Saniin salaatamu ati. Akka guyyaatti qaqqabatee hukumii salaata zuuriitiin salaata. Akka halkanii sanis salaata. Rakaa lamaan duraa ol fuudha. Rakaa lamaan booda qaqqabata. Qadaa jechuun. Akka yeroo isaa keessa Rabbiin karaa godhe sanitti har'a raawwatu jechuudha. Maa fi waqtihi aadaa wama gayri isaa keessatti yusammaa qadaa. Footokoppii kalee saniin fidu qaba. Haaya akkana kitaaba sanii qabaata. Wabi aksii ni fuutammas salaata zuurii irraanfatee ishaa'ii booda yaadate akka salaata halkanitti oofamu. Akka salaata halkanitti oofamu akka salaata guyyatti oofa. Akka salaata guyyatti oofa. Haaya qadaa akka gaafa duraa Rabbiin isarra godhe irratti oofa. Haadaa huwa al-aslu keessa dabre san afurii akkasitti oofaa kun asli. Al-aslu baqaa'u maa kaana alaa maa kaana alay. An salaanni na dabre salaata imaltuutii miti, salaata biyyaatiin na dabre. Al-aslu baqaa'u maa kaana alaa maa kaana alayhi qaa'idatun inda al-usuliyyiin. Kanaa miti namni jee yaa'tii biddaliil. Dura sanirra wal taaneet sanirraa waan kana faalleessu hoggaa fide kanaanis ikki jedhan. Mudakkiratun fi usuulil fiqhi annaaqilu anil asli muqaddamun alal mubqi alayhi gaafasis dhufteeti hey irra jettaa bar. Kunis adillaan ati fidde kun akkan laalama jettaan. Kun akkan laalama. Wallahu ta'ala alam. Deebisaan isaa maal jaama amma? Akka gaafa isa dabree sani salaataa ka salaata subii ka isaan dabre akkuma gizee subitti azaananii sagalee ol fuudhanii salaatan akka hadiisa sahiha keessa quba qabdan sana akkana jechuudha. Haaya gaaffiitti hafa. 16ffaa. Jaartiin takka jaarsa jala osoo jirtuu deemtee amatoowwaniif yoo turte, eegasii yoo dhufee hiike iddaa ni lakkaawwatti moo hin lakkaawwattu? Jaartiin jaarsaan adda turtee sokkaa irratti amata 5. Arra dhufee hiike odoo itti hin idaamin boru heerumuu ni dandeessii gaafiiyyu. Alaa qawlayn. Al aslu baraa'atu rahimi illaan dubbiidha. Al illatu baraa'atu rahimi hoggaa jen fana'am jette. Illaan isiin iddaa lakkaawwattuuf ta'abbuda hoggaa ta'e ni lakkaawwatti ta'abbudaa jechuu qowlii lamaan ka qabu majmuul fataawaa li sheekh islaam juuza 16ffaa. Haaya asirra deebi'ee ta'abbudaa jiin iyyaalli tokko tokko arruma walii keekka boruun heerumte gaafitti hafe. Haa. 17ffaa. Qur'aana keessatti yoo wal dhabdan gara Qur'aanaa fi hadiisaa deebi'aa jedhe. Firqaaleen ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallami amma gargar faca'an kun maaliif gara isaa deebi'anii isaan hin murteeyfanne? Waan gaarii. Qur'aana irratti Rabbiin hogguu wal dhabdan karaa Qur'aanaa deebi'aa jedhe. Rabbiin keenya dhugaa dubbate. Qur'aanni kalaamni Rabbii keenyaa ee dhugaadhaatti amana. Illaan kun ammoo maa arkame namni khilaaf wal khilaafuun maa arkame hogguu wal khilaafan maa deebi'uu dhaban gaafin lamaan tana. Khilaafni qadaratti ka Rabbiin dur dabarse hikmatuhu al-ibtilaa liyabluwa allaamu litta'liim. Gaafa ahkaama fiqii keessa taate ijtihaada. Gaafa baaba aqaayidaa ta'e hoo ibtilaa'a. Asirratti deebi'ee Rabbii fi kana kam irra jaalata akka beeku. Namni gaafa ahkaama keessatti khilaafni dhufe mas'alaa tana keessa shee abalu faadha irra fedha. Akka shee abalu jee fa irra fedha. Nabi Muhammad akkam jeedha laaltamo. Shee akka tana adda si baasuuf tunis dubbiidha jii. Hee haaya akkana jedhama. Kaanitti gama kaaniin ijtihaada rahmata jedha. Mafhuuma, manxuuqa, naasikha, mansuukha, aammii, khaasii ikhtilaafni sababa kanaa arkama. Hee haaya kun ijtihaada hayyamamaadha jedhan ulamaa. Maal kaju idha ijtahada al-haakimu fa asaaba falahu ajraan wa idha ijtahada fa akhta falahu ajru waahid haa ou kamaa qaala sallallahu alaihi wasallam hadiisa maanaan gizee himan ou akkana jedhanii haa kuni warra musxalaa biratti akkana akkuma taraa hedduu beektan sani. Asirra deebi'ee Shari'an ni jiraadha. Ifi immoo al-hikmatu al-ibtilaa. Taakka. Ka lammaffaa. Wanni nama gara diin as deebi'uu kute hoo maali hoggaa jedhan min qillati iimaani la iimaanni laafuudhaafi wallaala kana lamaan maaltu furmaata tahaa wallaala yoo beeke hoo laafintii iimaana kana lamaaniitu. Illaa itti tahaa jan jallataa hunda. Ghayri al-maghduubi alayhim wala daalliin ilmii fi amala jenneet itti dalaguu dhabuun min qillati al-iimaan wallaalli min tasawwuri tasawwurun khaaxi haaya kana wallaala jennaan. Daalliinaan wallaala jennaan. Kanaan ammoo maal jennaan katti aanu kanaan iimaanni laafuu jennaan. Kana lamaanii jedhan. Aadaan dogongora bani Aadam hundaa kun kanatti deebi'a jedhan. Gaafii itti aanu. 18ffaa Namni tokko Qur'aana qara'ee yoo hukmii isatti dalaguu baate galata nama qara'ee san ni arkata moo hin arkatu? Namni Qur'aana qara'ee yoo itti dalaguu baate jazaan hirkata moo hin harkatu? Matumaanuu itti hin dalagu taanaan qixaaxamaadha. Alqur'aanu hujjatun laka oo aleyka jedhanii. Yoo immoo ni qara'a Rabbiin irraa na gaafatuun ooluu sodaa qabaachaa Qur'aana kana numa eeggata. Itti dalaguu dhabuu irraa immoo ni sodaata. Ee, Qur'aanni qara'anii yoo nama jalaa gale ni dilaawan. Dilii san jalaa bahuufuu maa laa yatimmul waajibu illaa bihi qaalahu sheekhul islaam majmu'ul fataawaa baaba usuula muqaddimaa usuula tafsiiraa. Haaya akkana jedhama. Min baabi maa laa yatimu hoggaa jedhan Qur'aana haffazanii irraanfatuun dilii. Akkan irraanfanne je'ee eeggatuun dilii jalaa bahu. Eeggatuu saniin malee dilii jalaa bahuun hin jiru. Qur'aana haffazanii irraanfatuun diliidhaan kun hukmii as lafa keessa. Hukmii tana jalaa bahuu hin danda'u yoonii fi Qur'aana kana tiisee malee. Kana jalaa bahuunuu isarra waajiba. Maa laa yatimul waajibu illaa bihi akkana. Abbaan gaafichi irra gaafate itti je'ee gaafate. Qur'aanni kana jalaa hin galle je'anii darsumaaf jecha yoo qara'e jazaa ni qaba moo hin qabuu je'ee gaafata. Ee, Qur'aana qara'uunuu isa tiiysuunuu isarra dirqama. Dirqamuma san jalaa bahuufuu jazaa nama kana jalaa bahee qaba. Eeyyii je'een. Haaya, akkana jedhe. Asirra deebi'ee dirqama isarra jiru raawwate asiinis gama kaaniin ammoo gama kaaniin itti qara'uu malee ittuun dalagu yoo jee alqur'aanu hujjatun laka oo aleyka hukumiinsaa akkana jaama waan itti dalaguu dhabeef irraa gaafatama. Qur'aana gaafa qara'u galata qaba yoo inkaare inuuhu ala bahee jira. Karaa sadii deebisaan isaa wallaahu ta'ala a'lam. Gaafii itti aantu. 19ffaa Ilmoo namarraa deebitee amatoowwaniif eega turte haqiiqaa irraa baasuun ni taha moo hin tahu? Ilmoo namarraa yoo deebite oo kan guddatin eega dhalatte yoo duute achumaan Zabanni eega dabre ilmoo dhalattee turte aqiiqaa irraa baasuun shari'an ni jiraayii gaafii jiru. Ijtihaada malee nassiidhaan hin jiru ji. Nassiidhaan ka jiru yawma saabicihii jechuu jira guyyaa dhaloota isaarraa torbaffaa jechu. Ama 7, 8 eeda hogguu odoon dabrin daa'imummaa keessattis ammallee ni jaama ka ja'an ijtihaada. Nassiidhaa ka ji'u immoo yawma saabicihii guyyaa torbaffaa isaati maqaa baafamee irraa qalama ka ji'u Tuhfatul Mawduud fi Ahkaamil Mawluud Libnil Qayyim. Haaya kun akkas jira. Arrumaafis lafaa kaanii guyyaa keessaa haalli yoo ja'an lakkii nassiin itti hin jirtu nassiin akkanaa fi akkana jirti ka ji'u. Yaanni ulamaadhaa kaanii fi kaan akkasi ka ji'u baaba ijtihaadaatii jettaan. Yoo feete dhoorkuudhaa irra kheyrii ta'a hoggaas faayidaa gizee laalte suufiyyaan irra Nabi Muhammad irra haqiiqaa qalu jirra jetti bar mawlid jechuun kun dhaloota jechuumi. Gaafa san namni isatti amanee haqa isaa beeke hin jiru. Arra haqa isaa san kafaluudhaaf nama hundarrattuu waajiba. Nabi Muhammad irraa haqiiqaa kafalla. Sha. Haaya akkas jenna laa daliila alayhi kun nassiin ja'amuu kaju wallaahu a'lam. Gaafii itti aanu. 20ffaa. Mana haakimarraa dhiiga waraabbatuun ni ta'a moo hin ta'u? Mana haakimarraa dhiiga fudhatuun oo dhiiga namaa dabarfatuun, namni dhiiga namaa dabarsuun takkaa dhiiga dabarfatuun ni jira. Ee, ni jira. Abbaan dhiiga irraa waraaba yoo hayyama kenne ni jira shari'atti. Qabeenyi nam tokkoo halaal hin ta'u hayyama abbaatiin malee adilla. Akkaneetta. Haya, asirra deebi'ee qaama kana kalee, ija qaama kana keessaa kanarraa kutanii kanaaf dhukkuba ta'a. Kanaaf dawaadha. Kalee nama kanarraa fuudhanii nama kanatti dabarsuun ni hayyamamaa? Ee, ni hayyamama. Abbaayyuu hayyama. Haya, kayyuu ni danda'ama. Wallaahu a'lam. Gaaffitti aanu. 21ffaa. Qalama mataa godhatuun ni taha moo hin ta'u? Waja hadiisni iyyuu haraaminnaadha karaahaa warra salafaa biratti kullu dhaalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruuha, ee haraamii jechuudha jedhanii adillaa ayanni haraamii kun dhoorkaadha kaju sharii Muslimaa Nawaawii abbaa riyaadaa kana katabe. Asirratti deebi'ee qalama gurraacha hadiisa kanarra dhaabbattee mataa kana godhatuun dhoorkamaadha kaju ja'an. Wallahu ta'ala alam. Gaafitti haa warri ulamaadhaa ammoo dirree jihaadaatii fi bakka adda addatti min baabil ijtihaad ni ta'a ja'an. Illaa akka gurbaa dardaraa tokkootu natti as bahee akkana akkanaa jee xilaata sodaachisuudhaaf inni silaa areenni kanaami kana fuudhee akkasi hal min mubaariz yoo jee ka addaa tokkoon na dhufee jee akka inni rifatu godhuudhaaf ee ja'anii, kun guutuun isaa boonni kun bakka tana yoo taate malee boona Rabbiin hin jaalanne jeen jan gaafa kana isaaticha. Xilaata sodaachisuuf jechuudha. Hoggu akkasi godhatu saniif jecha jechuudha. Wafil asli dhoorka adilla wajannibu sawaada hadisa riyaada irra qaraatan kanaan akkana janiin. Alaamaatun ala xariiq Mahmuud al-Misrii katabee kitaaba sanii qaba, baaba bareeffannaadhaa jiin kitaaba san irra gisee dhaye. Haaya, itti aansa. Gaafii biroo. 22ffaa. Hayyee. Ahlu sunnaadha moo ahlul aasaari moo ahlul hadiisi moo salafiyyaadha moo muslima jennee biyyaa mutti kamtu irra caalaa? Ahlul hadiis, ahlul asar, salafa, nisbaa sanii hafe, salafa, ahlul hadiis, ahlul asar, ahlus sunnati wal jamaa, firqatun naajiya. Jarri kun maali hoggaa jedhame, isxilaaha fuqahaa ulamaa ummata Muhammad biratti asmaa'un mutaraadifa maa tafaaraqa lafzan wattahada ma'ana tokko ja'ama jedha. As dura akkana jee deebiseetiin ture kitaaba kalimaatu mutafarriqa haaya haju kanarra gaafata kana qabajeetiin deebisee ture. Hiikkaan isaa tokko. Na'am, ulamaa biratti inni kan hoggunii fi salafiyyaa jette akka fuqaa'ini akka ulamaan irraa beekanitti manhaja, kaayoo jechuudha. Maqaa odoon taane shari'aa irra bobbahanirraa ta'abiira jeniin. Amma kiyyattu laal hiikkaa kanaa. Qur'aanaa hadiisa ni fassarra alaa fahami alaa salafi fahmina alaa fahami salafina saalihiin akkaneen fahamii salafaarra fassarra hoggaa jen, salafni kun asaabaadha Nabi Muhammad. Asirra gizee deebi warra bidaa irra deebisuudhaaf baaba sifaataa awwalu hoggaa fidan, laa akka warri bidaa jeen jennu, akka asaabaan itti beekan akkasi beeyna jechuu barbaada, akka warri salafaa fassare fassarreena. Ahaa, edaa salafa jechuun kun hiikkaan isaa manhaja. Manhaja kam yoo waxyeynidha jefa diinii uteeqa asirra deebi'ee hiikkaan isa kanaa ulamaa biratti akkatti hoggaa deebi'u salafa ifiin jechuu waajiba, akka Abdulaziz ibn Baaz rahimahullah, akka Sheekul Islaam ibn Taymiyaa rahimahullah. Akkana jechuudha. Maanaan isaa maal jechuu gizee akkasii? Islaama qulqullii hukumii waan ja'amuu kana udkhuluu fi silmi kaaffaa warra isliminnaa dalagee garsiisee jechuudha. Ni fassareedha. Laal hiikkaan wanni hin jiru kun isinii galee jira sila. Laal ni fassareedha. Maqaan Rabbiin baase muslima. Nabi Muhammadii muslima jennaan. Maqaa Rabbiin baase irra maal jettaniin? Nabi Muhammad salafiyyaadha moo muslim? Muslim. Tolaa dirqi. Moo akkam? Rabbi wa ana wa bidaalika umirtu wa ana haaya akkana jechuudha. Waliin dhabuu beeku wayiin adda isinii baasuu deema. Nabi Muhammadiin muslima jenna. Salafa jennaan moo Nabi Muhammadiin muslima jennaan isiniin jee? Quraanni muslima jee moo salafa jeeniin siin jee? Muslima jeen akkana. Wabidaalika umirtu wa ana haaya akkana jechuudha. Mee sifa nabii naa hime jennaan quraanu yamshii alaa wajjiil ardi dalagee geessise. Quraanaa'uu isaa fassaree. Hogguu kana jettu maal jechuudha? Isaatu isliminnaa sirriitu isumaa addeesse jechuudha. Gaafa kana jara kana lamaa wal cinaa gizee keenya maal godhu yaani? Mafuuma ow min baabil laazim ow tadammuna baaba dalaalaa lafzitti gizee deebifte wal cinaa keeysee muslima jechuudhaan manxuuqaa barbaaba tarjiyaa seenne gammay. Jarri kun tokko jee isinii deebiseetiin jiraa beeke na wajjii jirtanii silaa isin amma akkana dhiirti tokko jee duruun deebise. Kamtu caala jennaan baaba caalmayaatti baaba tarjiyaa dalaalaa lafzii seente. Manxuuqaa fi mafhuuma kamtu muqaddame? Manxuuqaa muqaddame. Hawaasa warra diinis seeneen maal jennaan? Muslima moo salafiyya jennaan? Rabbiin akkam jee yaame jenna? Huwa sammaakumul muslimiin. Haaya reefu maanaan kanaa tokko jechuu reefu hin irraanfatin. Haya kamtu caalaa hoggaa siin jenoo? Kana lamaan kamtu caala hoggaa siin jenoo? Kuni mafuuma ma'anaa isliminnaa dhuga'aa. Nabi Muhammadii dalagee garsiise. Aayishaan akkan hin jenne? He? Hogguu salafa jan Nabi Muhammadii fi sahaaba baanan hin jenne? Wallaziina ittaba'uuhum bi'ihsaanin Rabbiin irraa jaalatee mire. Warra Rabbiin jaalate san hin ta'u namiyyuu ni jira. Haaya deebisa akkana jechuu beekadhu. Adillaa beeki inni kun. Wallaziina ittaba'u wassaabiquuna alawwaluuna min almuhaajiriina wal ansaar. Jara kanaatu maal jedhaman? Salafaa bakka. Hayyee. Ka boodaatiin wallaziina ittaba'uuhum jetta warra ammaatiin warra jara kana jala deemeettan. Kun mutaakhirtoota salafaa miti. Haa maqaa ma'anatti hoggaa deebite hoo maqaa ma'anatti hoggaa deebite maal irraa fedhan yoo siin jedhan. Shee abalu maal irra dhaabbatee waajiba jee adillatul wujuub numa jettaan laata adillaa waajibinnaa. Sheekul Albaanii waajiba jee hin jenne adillaa waajibinnaa. Ibnu Teeymiyaa waajiba jee hin jenne adillaa waajibinnaa. Bar isaanis adilluma irra dhaabbatanii maali hoogganamoodhaa bar. He ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum eyna daliil jettee gaafatta hunda bilisummaadha wajji. Hayyee adillaan isaanii kunoo himuuf hin deema. Dalaalaa mafhuumaati ow tadammunaati. Isliminnaa sirriituu isaaf fassare. Maqaan lafziidhaan salafiyyaa jiru hin jiru. Ani salafa sii ta'uun waa tolee Faaximaan Nabiin jechuun nama si dura du'e jechuudha. San taatu isxilaa keenya keessaa bahe eessa seene? Salafa jechuun nama warra dhume jechutti gale yoo adillaa hadiisa san fide. Hadiisni kun adillaan isaa eegana dhufe ture bayaan suufiin jee amalee. Salafa jechuun waa kan nuti dubbannu kanaa miti edaa warra jiruumi nama dhume ka jiruun salafa hin jiinaa jechuudha. An nama si dura du'u ta'uun jechuudha. Ahaa akkas waan haasa adillaan ta'uudhaa beeka. Hayyee isxilaa ulamaarra yoo deemte immoo adillaan isaa maal jechuudha isxilaa ulamaa isa irra gizee deemte. Maanaa isliminnaa sirrii isaantu fassaree jechuuti. Nabi Muhammad dalagaan garsiise. Quraanu yamshi alaa wajiil ardi ta'e jechuudha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Faamii salafa saaliyaa irra fassarraa sanii galee. Kamtu caala yoo siin jennu akkam jetta? Manxuuqaa fi mafhuuma kamtu muqaddam yoo? Intaal mawdu. Khalas. Hayyee gaafitti yaadu itti. Hoggaa immoo namni cal jee si dide akkam goota? Kanaa fi kana hin jenne adillaa. Adillaan akkana jettu mee ilmi eeguu fi amaanaa shari'aa eeguuf ammoo bifa reefu saniin bayaansita. Amaanaa shari'aa eegutti. Nama kana muraada biroo niyatee hoggaanii fi asii waa sababsatee shari'aa irraa ka tartiiba irraa bahuudhaan namni si harkaa kute akka qabda. Hukumiin rabbii keetii kanaa fi kanaa akkas taatu salafiyyaa tahaa dura Isliminnaa sirriidhatti eegaadha yoo jette irratti hin guuttattuu jettaan hin guuttatu hanga akkas juutti. San taatu gaa jarri wanni irraa beeke he yaa ayyuhalladhiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaaffa akkan tafsiira quraana aayata kana jalatti wajjin dhageessan san akkana jechu dubbiin tamturra guutuudha dhugaadhaan diin rabbii qeebalaadha yoo jee irraa fassaramte yoo muraanni kee kanuma ta'e yoo kana jettee hon guuttattu iyyi yoo muraanni akka ulamaan silaa irra waajiba jedhanii kana sii ta'e yoo muraada kanaati ka deemtu taate manhajaan siin jee bar beeki silaa dubbiin eenyuuf irra ragaadha abbaa kanaaf irra ragaadha yoo qabatte akka guuttatuu dandeessaa jennaan ammaas kanaa irra qabamaa wayi beeyte haaya amma akkaan siin jee waajiba hin jenne adillatul wujuub qur'aana hadiisa malee takka hin dubbatin jettaan. Adilla. Adilla. Haay amaana rabbiiti mi maal? Haay akka dhiirti jettu sani jedhu. Baasaadha. Akkana jettaan. Haaya. Hoggummoo dubbii kabajaa haqa isii wahyeyniidha waan ta'eef haasonni kun akkanumaa miyyara keenya san taatu. Maanaan kanaatii fi kanaa tokko. Hogguu kana wanni ati irra guuttattu Isliminnaa sirriidhaa islaamawaa udkhuluu fi silmi kaaffa yaa ayyuhalladhiina aamanuu aaminuu bar akkanaan baanaa yoo jee bar duruu silaa ilmi tana diin kana keessa harkatti kenninaan kunoo kanuma deebisaa ta'a isuma qabame saniifu. Yoo gaafa lafzii tana ta'abbuda godhe kutee qabadhu yoommoo maanaa ta'e adillumaa isaa ta'e jiru kun okkumaan siin jee kanatti. Bar akkana jechuu kiyya akka saabaa fi nabiin diini dalaganii dalagaa dhugoo bakka diin kana qeebalaa jechuu kiyyaa je. San taatu nama irra jirta. Irra jirta qixa sirriitiin harkadhu san taatu moo sirri irra jirta. Maqaa kana jettu malee hin ta'u hin jenne hoottu tarji'a raaji'a marjoo goona. Rabbiin maaliin si yaame hoo? Maqaan keessan maal? Muslima kalaas. Huwa sammaakumul muslimiin. Rabbiit irra beekamoo abaluu irra beeka jennee gaafatu dandeenya kaa. Bar dhoorkaan qabu bar diliin qabu. Rabbiin islaama jee yaamee ji. Akka rabbiin yaamee fi fuqahaayni kana haja'aniin maanaa dhugaan islaamawaa jechuuti. Gaafa adillaa warra waajiba jee kana itti deebifta. Tana sirraa dide taanaan karaan durri cufa adillahuma jettaan. Bar adillaa waan dhabamteef siimu salafa jechuun warra dura dabre jechuudha. Ka boodaa mutaakhira jechuudha. Duuba odoo biyya dura jiranii namni isaan booda dhufe ja'aan malee odoo jiranii saabaan nuti salafaa salafa jechuun dabree bar warra boodaati ja'an lafziitu hin ja'amne lugatti istilaatti istilaa lugaa arabitti adillaa saniif harkatuu hin danda'an. Umuumaatatti immoo quraan hadiisa irraa niin qaba beekan. Aayanni reefuu qaree sun dubbiin tun sirriidha jechuu irratti adillaa beekan. Namuma silaa salafiyyaan sabachiisa jirutti isumaafuu gaafa jecha akka Ibnu Baazii fi Ibnu Teemiyaan akkana jee asirra dhaabbatan jee san jala deema gizee deeman walladhiina taba'uuhum kun eenyu baanaa jettaan warra sahabaa jala deeme warra salafa jala yaana jee baanaa jettaan ka kunoo si adillaan ati dhabde kunoo kan lafa ciciiftii jettaan hayyeega Allahu akbar Walillahi alhamdu furmaanni kun furmaata eenyuti immoo furmaata nama waan salafiyyaa taa ju nama dhabeeti sila gaafa akkami gaafa sheekul albaaniin salafa ifiin juu waajiba jee adillaa kanarra dhaabbatanii yoo jara san jala deeman maqaa kana ifiin jettu malee jee asii garagallaan manxuuqa kuni mafuuma kuni manxuuqni huwa sammaakumul muslimiina jedha. Mafuumni warra isliminnaa sirrii itti dalage sahabaa fi nabi Muhammad. Ulamaan dalaalaa mafuumaatiin jeniin. Kun dalaalaa manxuuqaati. Mu'aaradaa yoo wal godhe warra usuulaa biratti dalaalaa lafzii almafuumu almanxuuqu muqaddamuun. Khalaas intaha al-mawduu. Fidadhu meettaan cal irratti. Haaya kana jaama waffaqa Allahu al-jamii'a. Gaafitti amma. 23ffaa. Nuti waan Rabbiin nu yaameen if yaamna. Hin dilooynu abshir. Quraana moo? Ka isa caalu wayi qabnaa boo? Maqaa hundarraa laal kun dhoorkaadha kan jenne kun dhoorkaadha kan jenne mafhuumaa fi manxuuqa kamtu muqaddamii cal irratti. Manxuuqaa fi mafhuuma kamtu caalaa? Shee abalu akkana jeen jenne adillaa shee abaluuf sanuu fidii atu. Adillaa dhabde baqa muqallidaa muqallidii jechuun qabuulu qawli al-ghayri biduuni dhikri al-adilla warra usuulaa biratti kan. Ifiifuu muqallida kuni caljii jettaan. Malee muqallida jaamta. Haya kanumaa'uu taqliida kanaas hin balleessine hangasumaa'uu akkana bilisoomsitu adillaa fidi jettaan. Hanga adillaa fiddu khalaas booda walitti dachaana gaafiitti aantu jettaan jiru. Hayyee. 23ffaa. Munaafiqni maaliif kaafiraa gaditti ibidda keessatti taha? Munaafiqni kaafiraa gaditti maaliif gubata? Gaafii jiru. Gaafii sirriiti. Hamtuun isaanii irra guddannaan. Kaafirrinis walirra guddata. Alladhiina kafaruu wasadduu an sabiilillaah zidnaahum adaaban fawqa al-adaabi bimaa kaanuu yufsiduun. Kanaatu adilla jedha. Adwaul bayaan. Dafu iihaamil ixxiraabi fi aayil kitaab ammas. Kaafirri kaafirarra in al-kufru yazdaad kamaa anna al-iimaana yazdaad. Iimaanni jabaa ta'ee akka jirutti kufriinis alladhiina kafaruu wasaddu an sabiilillaahi zidnaa lafzi jettu kana. Kalaama Rabbiiti. Kanaatu adillaadha waan jeerratti. Idan kufriinuu ni idama walirra jabaadha jechuudha. Kaafirri maali? Munaafiqni kaafiraa gadi wanni gubateef kufri isaa irra guddoo tanaafi. Munaafiqni kaafirrinis ka kufriin isaa irra guddoo kaafiraa oli gaditti ni gubataa adilla akkana jechuudha. Gaafitti haa jahannamu darakaat wal jannatu darajaat akka jiraaya hayyee. 24ffaa. Warra da'waa godhuu fi warra khuxbaa godhuu fi warra walalootiif dhaamsi ni jiraayi? Gaafii gaarii. Warra khuxabaa akkasuma du'aata warra dhaamsa islaamaa dabarsuuf shari'atti dhaamsi jiraahii gorsi warra da'awaatii fi da'awaa godhu du'aataa fi khuxabaa warra nama gorsuuf warra walalootiif gorsi dhaamsi jiraa hukumii jettu gaafii sirriiti. Kana hunda dura qul haadhihi sabiilii ad'uu ila Allaahi alaa basiiratin ana wa man ittaba'anii kana jala sadii jira jedhanii. Alaa basiiratin waan himu beeku qaba. Karoora nama daawaa godhuutiin himu jiraa beeka. Waan himu san mawdu'a isaa alaa basiira alaa ilmin jenne beekan. Waan irraa himu beekuu taakka. Ilmumaa umatuma ilmiitu. Haala amala abbaa itti himu alaa basiiratiin beekuu lama duruu. Akka itti himu nama kanaaf waan isaafuu irra caalu abbaa saniif. Abbaa kana humna isaa. Himuu beekuu mawdu'a. Abbaa itti himu beekuu. Akkana yoo isin jedhan adillaa taan irraa ta biroo ammas. Maraatiba itti himu beeku sadii. Maraatiba itti himuuf adillaan Qur'aana makkiyyii fi madaniyyii wanni godhameef amata 23tti wanni bu'eef min baabi fiqhil owlawiyyaat. Hogguu waa himtu maaliin maal dura dabarsaa? Qur'aanni kun wal duraa duuba dhufuu keessa kana nama qaraayisa jedha. Waan irra jabaa dura dabruu qabaa jechuudha sitti hima jedha. Agartee? Min baabi fiqhil owlawiyyaat. Kana maal fannii tamiin dhaqqabuu dandeessa? Warra maqaasidaati jettaan. Waan waajibarraa har'a waajibaa fannii usuulaatiin beekuu dandeessa jettaan. Tasa baaba waan himtu zaata waan himtuu beeku kana ilmii guutuudhaan beekuu dandeessa jettaan. Waa sadii sharxii sadiin hime. Waan himu beekuu. Qur'aana kalaama Rabbii keenyaa suuraa Yuusuf ka amma qaree kana alaa basiira taakka jira. Ka lammaffaa baaba taqdiim min baabi fiqhil owlawiyyaat maaltu maal caalaa beekuu. Adilla yoo siin jan maal jetta? Hikmaan Qur'aanni amata hangana bu'eef. Maali jettee gaafatta? Ka fiigaa si dhufe kanuma dura keessee hanga inni deebisuu hayyee jettan. Khalas. Hatti yaadu ka baratu qaba kunis moo kam? Hikmaan isaa kana akkana leenjisaa Majmu'ul Fataawaa li Sheekh Islaam jette. Ulamaan ummata Muhammad bakka bu'aa anbiyaati. Sababa makkiyyii fi madaniyyii kanarraa, akkasuma sababa nuzuulaarraa, kana dura dabra, kana dura dabraa beekee, zabana kana tartiiba godhatee, humniti namatti himuutis as keessa isaa galtee, darajaa namatti himuutis as keessa isaa galtee, baaba warra maqaasidaa bira maal jaamaan isiniin jee, min baabi fiqhul awlawiyyaat, maaltu dura dabruu qabaa, leenji zaadu daacii janiin alaa basiiratin. Innaka taatii qawman min ahlil kitaabi, namatti himu beeku qaba. Qawman gwaaju san nama itti himu kana beeku qabaadha. Sheekotittiin si ergee kabiirran aadaa namatti himuu beeku qabaadha. Qawman min ahlil kitaabi hoggaa jee, haaya, eeganaa deebi'ee falyakun awwala maa tad'uuhum min baabi taqdiimi al-awlawiyyaat, aham, taqdiimul aham fal aham. Baaba masaa'ilaa keessatti kitaabu toohidii qabajiin hayyee, hogguu gorsa kennan waan irra jabaa karra jabaa itti aansitaa kaju namatti himu beeku qabda. Kabiirran ittiin si erge warra qaree, qawma min ahlil kitaab hoggaa himtu, usluuba daawaadha karra jabaa dura dursitaa, fainhum axaa'u lidaalika. Hayyee, amma hadiisni kun lama nibne. Quraanni kalaamni rabbii keenya alaa basiiratiin alaa ilmiin gaafa jette, sharti sadeen reefu hoo siin gunne, fanniidhaa bakka akkana bartaa hundi dambaane zaadu daa'ii ja'ama. Irra deebi'anii fiqhul waaqi, alhukmu ala shay far'un an tasawwurihi, waan takkarra murtee kennuun dura isa beekuun muqaddamii jedha. Hawaasni nuti gorsuu yaanu hawaasa akkamii beekuu qaba jedhan. Sheeni irra khutubaa qopheeffadhu jedhanii, namni walaloo baasuu deemu, namni gorsaa ol bahe, namni gorsaa dhiyaate, haala amalli waaqiinni zabana keenyaa kaniin ani himuu deemu kun ka akkami jee beekuu qabaa jedha. Alhukmu ala shay far'un an tasawwurihi, mushkilaa warra da'awaa hee. Haaya, risaalaa jettu Muhammad Amaan Jaami, baaba sifa alhukmu ala shay far'un an tasawwurihi, fanni kaayoo qaayidaan tun ta warra usuulaati san dura jirti, kitaaba sanirra akkanaa jiraa. Hayyee, akkana agartee, amma akkamiin sin jee beeki gaa, arraddu ala salafiyyaa kitaabni jiru sun fiqul waaqii ni dhoorkaa beeki, fiqul waaqii ni dhoorkaa. Kana fiddeeti waa turida, kitaaba kanarra akkanaan jira, maqaa kitaaba siimeetiin jira, akka wal na'ixa gaafa mirqaante duuba. Haya, siifin deebisamma. Haala amalli namticha da'awaa godhuu, zaban hawaasa da'awaa itti godhu beekuu qaba. Adilla siin jaa. Fiqul waaqii kitaaba jiru Doktor Umar Ashkar isaa katabee rahimahullah, ragaa quraana غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون، biyyataan irraa taanitti ayyar huneeta waan jaan, biyyataan irraa taanit beekuun argamee jiraati. Astaanii waan ganaa dhufu fiqul waaqii jechuurra qaceelchee jeekuun akkinaa taatu gaama deebisaa dubbiidha. Beekuu qabaa. Maali wanni inni beekuu qabu kun sila? Wanni inni beekuu qabu kun haala amala nama daawaatti godhuu. Amma zabana kana maalirraa himuudhaat irra deema? Nawaaqida islaamaarraa walaloo baasu. Ka kitaabni silaa akkanaaf akka jiru hunda dhaggeeffataami. Kana godhu, walaa'aa fi bara'a addeessuu, nama mana barnootaa keessatti aadaa Oromoo maqaa ju'uun yoonii fi wanni shari'aa faalleessu ijoollee barsiisuun akii nama argamtu yoo taate, diin rabbiitiif duulaa. Sheekotiin waaqee quba qabaadhaa, amaanaa rabbii keeysanii wanni nawaaqida islaamaa ta'u akka ilmaan hin dhaalle dura bu'aadha. Namni kitaaba rabbii malee waan birootiin tana goona jee nawaaqi fi kana walaa'a fi baraa'a kun addeeffamuu qabaa. Min baabi fiqul waaqe, fiqul awlawiyyaat akkana jaama taakka. Daawaa ambiyootatti gizee deebite, ambiyoonni daawaa ka godhan hunda dura daawaa wanni eegalaniin toohida. Itti aansee balaa ummanni sun dalagu itti aansan. Nabi Luux da'awaa boodarra maal hime? Liwaaxii irraa dhorke. Toohida boodarra Shu'eeybi maal godhe? Owful keeyla jee. Saalih da'awaa boodarra maal godhe? Shu'eeybi da'awaa boodarra maal godhe? Owful keeyla walaa takuunuu minal mukhsiriin. Warri fiqii owful keeyla kanaan maal jaan amma? Furuu'a ja'aan. Eega toohidaati balaa biyya sanitti irra guddootiitu itti aanfamaa edaa jechuu hiikkaan dubbi'ii. Haaya. Anbiyoota jala deemi baaba da'awaatii fi hunda keessatti aammi hattaa yaati taksiis. Nabi Muhammad jala yaatan aammi hattaa yaati taksiis. Akka walitti hidhata furgoon. Haaya gaafitti aanu. 25ffaa. Hukmiin nashiidaa shari'atti maali? Hukmiin nashiidaa maal jedhamtee laalamtii? Walaloo wanni jedhan isin waan sammuu jijjiiraati haasawa walit diddiranii bareechuu jechuudha. Inna minal bayaane hadiisni ifa godhuu keessa addeessuu keessa falfalaa jira juu gaafa wanni ifa irraa godhaniin waan haraam taate zammi. Gaafa wanni ifa irraa godhanii waan kheyrii taate madhi. He fasiiha akkaan ta'u yafqahuu qawlii jeeya. Akka gaaritti laal khuxbaan gorsi Ibnul Jawzii ajaa'iba. Kana faxinummaa isaa kenname kamaa qaala Muhammad Saalih al-Usaymiin as dura isin himeetiin ture. Baaba gorsaa keessatti eenyu dabra? Ibnul Jawzii dabra. Quwwaa adillaa keessatti ta akka qabdee nama dhaabdu keessatti fi hujjaa keessatti eenyu caala? Ibnu Teemiyaa caalaa lachuu kennaa Rabbiiti jette. Hayyee haaya duruusul fil balaaga kitaaba juu qaba Muhammad Saalih al-Usaymiin jedhe kennaa Rabbi walaqe. Asirra gizee deebite gorsa keessatti haasawa fa godhuu danda'uun madhiidha. Gaafa kheyrii keessatti ta'e madii hadiisa fassarutti hin jira beekan. Gaafa inna minal bayaanni sun bakka lama baafama. Gaafa kheyrii keessatti ta'e madhii, gaafa sharrii keessatti ta'e zammi. Kitaabu sharii kitaabu tawhiid Fathul Majiid irraa laaluu dandeessa. Haaya as deebitamma. Shaafiin ikki jee walaloon kalaama. Kalaamni hadiisa gizee fidde kheyrii fi sharri qaba. Kheyriin isaa kheyrii, sharriin isaa sharri. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyaqul kheyran kanuma lamaan qaba. Hadiisni immoo walaloo guutamuurra malaa guutamuutu irra caalaju. Walaloo guutamuun balaadha beekadhu gaa arraba jira. Hee gaafa sharrii taate baanaa. Wama allamnaahu shi'iraanis hiikkaan isaa akkana jala gala. Hadiisa Bukaarii odeesseetis as jala gala. Ay Umar namni si caalu odoo jiruutiin as keessa jee rawaahul Bukaariyyuu kunis Hassaan sun akkana keessa galaa ji. Wali qabaa isaa aammi kalaama ja'ama moo hin ja'amu jettan. Kasi dura fiigee jecha ulamaa waliin dha'uun kitaaba Shaafii katabe fi kitaabil ummi ji. Kalaama ja'ama moo hin ja'amu jiin kalaamni bar waan asirraa ol eegalee jedhanii karaan dura fagaatee beekan. He maaddasat bii anfusuhaa maa lam tatakallam ow ta'mal hin jenne. Arrabni sossoo'ee bar walaloos taatu. Kalaama taate moo hin taane? Kalaamni hukumiin isaa kheyrii fi sharri qabaati ijoollee arba'inaati beekayyiin ka. Hay asirra deebi'ee afaan Oromoo ta'uuf haraam ta'e hoo jee adilla jettaan. Asirra deebi'ee hukumiin walaloodha. Hukumiin walaloo maanaa isiitiin laalamaa. Wanti hiikkaan isii kanaa fi kanaa dhoorkamaadha. Afaanuma walaloon ta'in nasrii faffaca'aa kalimaa takka takka agartan tan agartee tanuma deebiftee jechi kana akkana akkamiin laalama jedha. Gaafa immoo wantoonni cinaa dhadha'u mazaamiir nafsiit itti jira kun cinaa jiraate dibbeedha wantoonni biroo cinaa jiraate kun illaa birooti illaa kanaani kunis akka baha kana fiddaaf. Mujarrada dubbii walit diddiruu nazmi shi'rii kun fuqahaa'a biratti waan lakkooysi isaa hangana gaheeni walaloo jenna. Ka torbaa gadii torbaa olii nazmii jenna. Haa ja'amuu malee. Warra fanni aruudaa biratti hoggaa deebifte hundi isaa akka itti qara'amu qaba. Waan walitti diddiraa jechuun qalbii namaa harkisuu kanaaf haaya akkasi ja'ama. Maanaa isaatiin laalamaan deebisaa walii galaati. Kalaama keessaa ba'ee moo hin baanee jettee akka deebifte. Ka wanti akkana jee eenyutu akkana jee deebisan isiniin jee. Adillaan hadiisa kamiin isiniin jee. Man kaana yu'minu billaahi. Tokko namni tokko sii dhaabbatu si daddaayisuu hin qabu laal. Ni deebiftaaf malee hay. An dhiiratti naasa'u jiraa bar dhiiraafin isin ta'a. Ni taatan boo. Allahu Akbar. Falillaa alhamdu. Asitti walaloo irra wal lolan. Nabi Muhammad bira ja'ame aboo akkamitti dandeessa jennaan bar irraa akka rifeensa qooshaa keessaa luqqaasattiin si baasa jee. Namni si caalu odoo jiruutiin asi je'ee je'e. Akkana jechuu dhagaa ni jira ee. Maanaa isaan laalama kitaaba akkanaatti qaba adillaa hadiisa akkanaa ta'e maal boo karaa bal'aa moosa. Ee haya asirra deebi'ee walaloo bakka quraanaa buufatuun haqa quraanaa miidhu. Haya walaloon masjida hundarraa bakka quraanaa bu'uun laa haqa quraanaa laaffisuu jaama hin ta'u. Ergaa kun kanaan dabruun jira. Ee hay kitaabni walaloodhaa ka ahkaama fiqii ka usuulaa ka musxalaa hin jiru. Hee tuulaadhaa bar ni jira. Alfiyyaa jedhamanii bar hundi isaanii ni jiranii bar. Ee ahaa dubbiin boo maanaan laalamaas. Ee yoo afaan Oromootii tahuuf didee hin taane san taatu karaan bal'aa'uu litubayyina linnaasi jee khuxbaa guyyaa jum'aatu afaan Oromootiin fassaruun dirqamaa jee litubayyina allaamu littaa'ii. Haaya dadhabu ni dadhabe hanga jabaa harkattanii jettaan duuba habiirotiin xuyixan gaa. Haaya itti aansi. Gaafii itti aansi. 26ffaa. Guyyaa Jum'aa simaa baluu godhatanii saniin salaachisuun ni ta'aayi. Haay atuu tanumatti aansuu deemta. Gaafiin itti aantu guyyaa Jum'aadhaa afaan kitaabaa malee afaan biyyattiitiin himuun ni jira jechuu hiikkaan isaa. Simaa baluun kun turjumaana. Kun Arabii malee hin beeku. Guyyaa Jum'aa tokko cinaa dhaabbatee kana jechu jiraa je'ee biyyaaf afaan biyyi beektuun himuu ni danda'a. Hiikkaan simaa baluun turjumaanni dubbi fassaraan guyyaa Jum'aa imaama bira dhaabbatee himuu ni danda'a ju'u kun illaa isa akki gootu khuxbuma guyyaa Jum'aatu afaan biyyattiitiin fassaruun ni jiraayii ji. Khuxbaa guyyaa Jum'aa afaan biyya saniitiin fassaruun ni jira. Ee ni jira. Illaa liyubayyina lahu. Liyubayyina laamiin ta'aliilaa kun khuxbaan guyyaa Jum'aadhaa akka namaa galuu fi akka adda ba'uufi. Nabiyyii wanni ergineef afaan biyyattii saniitiin haatti himuu fi bayaana addeessuu qaba. Afaan Oromootiin himamuu qabaa khuxbaan guyyaa Jum'aa ee. Hay adilla Quraana suuraa Ibraahim nabiyyoota Rabbi kanaaf erginee deebisaan kan Muhammad Saalih Al-Uthaymiin beeke akka adda namaa bahuuf hinga Quraana kanaa fi kana gaafii Quraana kana adillaa as dura ee akkana isarratti hin arge. Quraana kana adillaa liyubayyinaadha afaan biyyattiitiin afaan Oromootiin guyyaa Jum'aadhaa khuxbaa namaa fassaruu qabaa kajuu waajiba. Laamii taaliilaa kana keessa seenee dadhabe taanaan fattaqullaha mastaxaatu. Yoo fedhe aadaan biyyattii wal dhaba. Sheeyni gariin odoo ol hin kaane khuxbaa arra himuu deemu kana himee fixa afaan biyyattiitiin addeessee fixa. Hogguu lafaa ka'e kanuma reefu kana matiin isaa oofa. Kun fassaree jira fassarame jettaan. Haa yeroo isaatiin wal dhabe malee. Simaa baluun ni danda'amaahi gaafii jettu irratti sa simaa baluun kun fassaruu jechuu fassarummaa nu jiraayii dura kana kanarra jaarte jechuudha. Afaan ta'e inni matni jaate kun ibaararra kaa'eef himi akkanumattuu abbummaan tokkoo silaa godhuu qaba ee ni qaba. Kun illaa isa kanaatiif walil badali walil badali walil badali akkana jechuudha. وكل مبدول في حكمه جعل بدلا ورب مفضول يكون أفضلا إني بدلي وان بك إرى بك بوئي قبا ودو بيغيزا فسرتو قبا إني فسرتو رتي أدلات التجيرة إلان اترراتي إلان بيانا بابا قياسا. Baaba qaayidaa tanaa adillaa meeqaan sabateedha? Lama. Akkana dhiirti. Akkana jechuudha. Adillaa qiyaasaa liyubayyina illaa kana jala deemta. Adillaa qawaayida fiqii badalli hukumii badalaa mubdalaa qabaa. Hayyuu bakka bu'aadha inni na cinaa dhaabbatu kun afaan kana afaan jara kanaatiin fassaruun yoo na bira hin jiraanne afaan arabii malee yoo hin beekne inni bakka bu'a. Bakka bu'aan hukumii abbaa irraa bakka bu'anii qaba. Yoon beeke eegaa nan fassaruun shari'a jiraate inni hukumii isanarraa bakka bu'ee kanaa qaba. Akkana jechuudha. Haa tunis qaayidaa takka. Sun baaba qiyaasaati illaa takka. Intaal mawduu ni fassaraa kaju. Wallaahu a'lam. Gaafitti haa. 27ffaa. Jinnii fi ilmi namaa Aadamii fi Ibliis irraa arkamanii, beeyladaa fi bineensonni hoo maal irraa arkamanii? Gaafii sirriiti. Hawa Aadam insiin namni kun insaanni hawa Aadam irraa arkame. Jinniin jaanni irraa arkame. Hayawaanni hoo eenyu irraa arkame? Wallaahu khalaqa kulla daabbatin mimmaa irraa arkamee jin. Bishaan irraa gaafitti haa. Haya. Min hin baana. 28ffaa. Haa. Sujuuda keessatti ija walitti cufatuun akkamii? Hay tunis takka kam. Sujuuda keessa ija cufatuun ni jiraayii je. Yoo ibaadaadha khushuu'a wanti kun barbaachisaadha yoo je man ahdasa fi amrinaa haadhaa maa laysa minhu fahuwa raddun irra cufaadha dhorkadha je. Yoonii fi ija tana cufatee banatuu ni danda'a akka jireenya isaati san fedhinnaadha je. Akki kun irra jaalatamaa ni caalaa ni banamaa akkanaa fi akkanaa mataan isaa ibaadatun mustaqilla. Laal laal laal. Ibaadaa kophaa baatuu taatee afdal qabaa ni caalaa ija cufatuun kun yoo jee bidaa dalagee shareetti hin jiru jettaan. Feetu cufatta feetu banatta aadiyyii taan kaan gizee ta'e kun kana keessa hin galu. Wanni aadaa aadaa wanni ibaadaa ibaadaa baaba ibaadaati jecha yoo ka godhu taate ibaadaan tooqiifiyyaa dhoorkaadhaa jettaan. Lakki narra dhufe yaada hoggaa mugaatiitis ta'e kun amma mugaatiin salaata keessa sheexaan irraa jihaada keessatti rahmata rabbi irraa jedha saabtichi gaafa kaan. Nu haasa isinirra goone jenne akkanarra deebi'ee gaafa ibaadaadha jee dhoorkaa gaafa kaanitti kun adii feetu banadhu feetu dhiisii eenyuuf dha. Haa qushaashni fuula guuramu. Gaafitti haya yoo ibaadaadha jee dhoorkaadha mana hadasa fi amrinaa keessa jira salaata keessa ija cufatuun hoggaa sujuudu san. Ija tana gaa cufatee banatuudhaaf san haajaa akka itti fayyadamu abbaa beekaree gaafa adii iyyette gaafa si haajamsise banadhu gaafa akkana akkana ta'e san fedhinna. Afdalii ni caala ija cufatuun salaata keessa yoo jee man hadasa fi amrina haadhaa ibaadaan tawqiifiyyaa itti gaafatamta jettaan. Haaya gaafitti haa. 29ffaa. Namni tokko jaartii fuudhee gammachuu osoo wajji jiranii biraa du'e. Ka biraa isii fuudhee gammachumaan osoo wajji jiranii yoo dhuman guyyaa qiyaamaa kamii wajji taati? Gaafii gaarii. Namni tokko jaartii fuudhee adda baanii hiike ta biroo fuudhe nama biroo heerumte adda baanii fuudhe nam shan heerumte. Hay namni dunee wal fuudhe akhirattis wal fuudhayyani nam shan heerumti hay ni ta'a kan hukumiinsaa akkamii ha boodaa sani ha niqaasaatti ha wajji jiraatan san san heerumti. Gaaf tokko adilla yoo siin jenna. Gaaf tokko asuma abbaadhaan alaan ala kana gaatteen an xiqqoo biddeena godhuu kana harka kanaa xiqqishoo baarreen naan toltu. Gurbaan kunis kaa xiqqishoo asirratti olle alaan aluun hin dhufuure. Zubeyri warra jannataati jechuun dhagahee obsii. Ahaa. Wajjin ta'uudhaa jira warra jannataatii dhageenya jaartii jaarsaa wajji taatiidhaan dhagee sanii jecha laal laal abbaa gaarii ilmoodha waan inni dhaamu garte akkana jechuudha. Faxina sa innahu bar siddiq kun asaab ummata Muhammad caalaa ummata Muhammad jaama. Adduma isinii haa bahuufiin jee. Ee, ka boodaa san heerumti ka ju'u akkana je'ama. Sowdaan gaafa kaan nabiin akkana niin jaartii nabii ta duniyaa aakhiraa akka ta'u barbaada. Taraa isii eenyuuf dabarsite jedha. Himaamee waan jiru. Haaya, dubbiin dubbii akkasiiti. Gaafa itti aanu jiru. 30ffaa. Haa. Yaajuujii fi Maajuuj Zalqarnayniin biyya tamitti itti cufee? Yaajuujii fi Maajuuj Zalqarnayni itti cufee, itti cufuu malee nuti hin agarree, quraanaa jiraa malee saayinsiin nuti itti hin dhaqqabne jedhan. Itti dhaqqabuu baattanis dantaadha jiin. Dhimma moo maal jedhiin akka feete yoo itti dhaqqabuu baatanis Rabbiin keenya itti dhaqqabe. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun, waan isin hin garree fi waan isin gartaniiniin kakadha jedhe Rabbiin. Falaa, lakkii, dubbiin akkasii miti. Uqsimu, niin kakadha, bimaa tubsiruuna, waan isin gartaniiniin kakadha. Wamaa laa tubsiruuna, ammallee waan isin hin garreeniin kakadha. Edaa uumaan Rabbii tuni ta nuti garree fi ta nuti hin arkin qabdi. Yaajuujii fi Maajuujii fi Banii Aadam qabdi jechuudha. Laal amma hiikkaa asii as deebisuu gisee feete kanaan ikhtisaasa jedhanii, quraanni immoo umuuma adilla galchuufiin akkana jedha malee kana qofa fassarama jechuu miti. Waan namni arkuu fi waan namni hin agarree jira uumaa Rabbii keessa hanganumaa bara. Ahaa, edaa wanni nuti hin arkinis ni jira, ee ni jira bara. Hayyee, baha seensa dhumarra hoggaa ga'u akkatti arkee Zalqarneyni itti cufe Suuratul Kaafi. Quraanni himuu malee nuti hin agarree jedhan. Waan isin hin arkin hunda edaa hin jiru jenna. Hin jennu akkas, nuti Rabbi malee isinitti hin amannu jettaan. Wanni an hin beekne hundi hin jirtu, hin beekuunuu hirrinaa maal qabatu. Arkuu dhabuun keessanuu hirrina jii. Hirrinni manhajan ta'u. Akkana jedhama. Qoratanii arkuu dhabuun, beekuu dhabuun, Yaajuujii fi Maajuuj beekuu dhabuun bakka isaan jiran. Bakka aduun itti seentu, maxliyaa shamsi, maghriba shamsi, akkana je'ee Rabbiin bootaa isaanii dubbate. Bakka Rabbiin dubbate kana quraanaat dubbate malee saayinsoonni nuti hin agarre, itti hin dhaqabne, meeshaanis barbaannee dhabne jedhani. Dhabdanis dadhabbii keessanii, dadhabuun keessan haqa keessanii, eenyuuf dhabdanii jii, wanni isin hin beekne hedduu jira. Warra isaanitti amane magan. Haaya, Rabbitti amanne, waan Rabbi malee jiru kafarre. Allahu Akbar. Falillah alhamd. Hunda masaalaa hunda keessatti namaa jennee Rabbiin dhabnu akkana jenna. Ni jiranii, ee ni jiran. Maxliyaa shamsi, maghriba shamsi, boota akkana akkanaatii quraanni hime kana jiranii, jiraatuun isaanii dhugaadha. Dhumee jira gaafitti aanu. Haaya. 31ffaa. Jalqabni midhaanii samii bu'e moo dachii bahee? Midhaan kun dura gizee uumamu jalqaba isaa samii bu'e moo lafaa bahee? Dachii samii uumneeti, eega dachii uume booda waqaddara fiihaa, damirri eenyu deebi'a? Ardii. Waqaddara fiihaa aqwaatahaa, as keessatti uumamuu qaddare godhe jechuudha. وأنزلنا من السماء ماء، فأنزل به من السماء ماء فأخرج به من الثمرات. Gaafa mufradaan tokko tokkoon gaafatte, usuulu salaasarra qarayyiin فأخرج به lafarra. Gaafa waliigala isaatiin baana jette, gaafuma dachii uumu Rabbiin dachii keessatti waqaddara fiihaa. Haaya, gaafitti aanu jiru. Nama kana akkama fiddee keessa irraa gura dhiyyu. Haaya, gaafitti aanu. 32ffaa. Hayyee. Lubbuu namaa malakul mawtii fuudha, lubbuu waan biraa hoo maal eenyu fuudha? Falmudabbiraati amraa, malaayika baanaa, malaayikonni kun sadiyya. Aalama kana bi'amri rabbihim ka godhan jechuudha. Gaafa malaayikaa taates, gaafa kaanis, gaafa lachuutu Rabbii ajjeesa. Khaalinni wahdahu laa shariika lah. Waan godhu keessatti shariika hin qabu Rabbiin. Malaayikaan godhu amrii Rabbii isaaniitiin godhan. Karuuhii hundatti wakkalame Israafiil, ka bishaanii rooba godhame Miikaa'iil, ka wahyii godhame. Jibriil kun guutuun bi'amri Rabbiin waa hunda Rabbi godha. Haya, akkanarra deebi'ee kana qofaa miti, falmudabbiraati amra kana guutuun akkana ta'uu isaa. روضة المحبين ونزهة المشتاقين لابن القيم الجوزي، حركة العالم خطين قدمو وخنا قفا ودون تاني أكنا في كنا جج ها قافت يا. 33ffaa, dhalaan biyya alaa baatee maallaqa yoo namaa ergite, maallaqa san nyaatuun ni ta'a moo hin ta'u? Dhalaan biyya alarraa maallaqa yoo ergite hukumiin isaa maali? Yoo waan isin dalaydu beekan, ajnabiyyaa miti. Dhalaan takka biyya amna deemuun qabdu masiirata 3 ayyaam. لا يحل لامرأة تؤمن بالله أن تسافر مسيرة 3 أيام إلا ومعها ذو akkan kana ta'u adab waan isin dalaydu yoo beekan numa itti deebisaa beek. Hadiisa kanaaf deemta. Waan isin dalaydu yoo beeyte, amna deemuun dhoorkaa dilaawuudha wajji. Zaatti waan kanaa halaale moo haraame? Dalagaa isii yoo beeyte halaal. Haaya, akkam akkana jechuudha. Beeyte beekuu baattus haa irra dhaqanna. Intaal mawduu gaafitti haa akkana jettan, haaya. 34ffaa, nama tokko ka quraana barsiisu ollaa isaa nama siirii dalaguu jira. Siirii tana dhiisi jechuu irratti waliin oodan. Namni guyyaa 3 ol haala wal lola ta'een irraan qeebalamtu jiru, hojiin isaa takhayriiti akkamii? Namni tokko quraana barsiise. Quraana barsiisa. Ijoollee quraana qaraasisa. Quraana barsiisuun isaa dalagaa birooti. Gaafin akki ta'uu qabu, nama siirii dalagu yoo oodan hukumiin isaa maaliiti? Nama siirii dalaguun ooduun, guyyaa kan warra badii dalage, Tabuukitti warra Tabuuk irraa hafe guyyaa 40 hanga guyyaa 50tti badii nama dalage, shari'aa nama faalleyse, azwaaja nabiin baatii takka isaaniin oode. Kan akka lafa keessa guyyaa 3 ol waliin ooduun hin jirtuun dhimma dhuunfaa. Kanaa ol ni dabraa baabaa adabaa waa'ee shari'aadhaa adillaan lachuu dhufee jira. Amata 5 dura deeffamtee jirti gaafin. Gaafitti haa oduu ni qabaa jechuudha. Hadiisni dhoorkaadhaa dhimma addunyaatiidha. Inni kun waan diinirra ra'uudha. Adillaa hadiisa akkana akkanaatiidha gaafitti haa. Haa, waan jaamu hunda ta'isaaf jecha Rabbi haa godhu. Ta'isaaf jecha Rabbi haa godhu. Akkuma reefu namni kanarraa dogongora.